Wanta obbolummaa keenya walitti dhiyeessu, funyoo gaarii jira kan hidhee jabeessu, akhlaaqa toluudhaa akka dhiifnu dhiyeessu, simannaa gaariidhaan gammachuun gaggeessu, qalbiidhumaan malee miti fafakkeessu, haajaa obboleessaa gargaaranii baasu, rakkina ofii dura rakkina isaa aansu, yaada arjoomuudha hammuma dandeessu, irra dabruudhaa fi waan inni balleessu, wantu mu'mintootaa walitti dhiyeessu, baay'eedha hadiifni waan kana odeessu, gaafataa hojjataa sabriidhaan gaggeessu, waan obbolummaa keenya addaan faffageessu, Rabbiin keenya nu jidduudhaa balleessu. Har'aaf waa'ee kanaa asitti gabaabsu, kanatti aanseen siiraatti achi isin dabarsu. Nan dubba dandeessu baallamee duraanii bifadli rifqika yaa qaahira alkawnii. ربي سألك لا خير في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. Fedhiin koo uummanni yaada koo hubachuu, waan dhagahee keessootti naa qalbeeffachuu, dhagahee faamee yaada wal gaafachuu, wamtan seenaa kana barbaadee dubbachuu, caala ummata keenyaa takka of dagachuu, fakkii ummata hundaa ta'uu irraanfachuu, jaarraa meeqa jaahiliyyaan nu fe'achuu, harkoota gabrummaa dabareen baadhachuu, aduwween ilkaansii jidduu nu kaayyachuun sababa durmaa lakkataan. فدع عنك أوهام الضلالة وانتبه، ورابط على منهاج ذكر وسنة، وحسبك منهم في جرائم حربهم خروجهم باسم الحروب الصليبة، وحسبك منهم في جرائم حكمهم حرابة دين الله في كل دولة، وحسبك منهم في جرائم غزوهم عبادة شيخ بل وأنثى وطفلة، وحسبك منهم في زمان معاصر صناعة آلات الدمار المبيدة، فلم يعرف التاريخ جرما كجرمهم ولا غادرا يسعى بكل أذيته، فهذا قليل من كثير لو أنني تتبعته لاحتجت مليون صفحة. قال الله: وإذا قال الله بطل كل قول وقائل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، وصدق الله وكذب المموهون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Obboleewwan kiyya kabajamoo fi jaallatamoo kanneen qilleensarraan sagantaa teenya, sagantaa gaafii fi deebii tan garee oomishtoota abdii biyyaa nu hordoftan, dhihaadhaa isiniin jenna hundi keessanuu, maashaa Allah. Akkasuma warri barnoota barbaaddan lakkoofsa amma dura asirratti hidhamaa ture saniin qunnamtanii garee keessa galuu dandeessan. Warri fatwaa barbaaddanillee akkasumatti saniin garee keessa galtanii fatwaa teessan dhiyeeffachuu dandeessan isiniin jenna gaaffii teessan. Akkasii gama ustaaza keenyaa isin dabarsaa. Wasalaamu alaikum warahmatullaahi ta'ala wabarakaatuh. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleeyyan keenya، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته isiniin jenna. بارك الله فيكم إن شاء الله. Dhiyaadhaa warri gartee garee oomishtoota abdii biyyaa, gaafii gartee isaanirraa dhufte إن شاء الله isinii deebifna بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaafii qaba. Gaafiin kiyya akkas jetti. Dhalaan Islaamaa takka osoma hajjabattu, osoo akka Islaamaatti uffattu, fakkeenyaaf yoon kaatee makiinaa oofte akkamitti ilaallama? Makiinaa oofuun haraami moo halaali? Lammata, dhiiras dhalas ta'ee fe'uun haraami moo halaali? Gaafii dhalaan Muslimaa hijaaba uffattee, niqaaba uffattee makiinaa yoo ooftee. Halaali moo haraamii waan jedhu. Masalaan tun masalaa gartee hedduu ulfaattu. Masalaa tana Sheekh Muhammad Naasiruddin Albaanii irraa dubbataa. Dubartiin gaala cinoo gubbatti gartee gaala irra teeysee deemti. Aishaa ummul mu'miniin radiyallahu anhaa, cinoo jechuun gaala gartee waan akka manaa takka irratti tolchanii akkasi gaalli isiidhaan deema, kophaa isii jechuu, kophaa isii isiin deema. Duuba gartee dubartiin makiinaa oofuu ni dandeeysi waan jedhu yeroo hedduu irratti wal dhabdee ulamaa'illeen. Walaakin akkaan argetti Sheekh Muhammad Naasirdiin Albaaniin tana daliilfatee, gaala gartee Ummul Mu'miniin Aishaa cinoo keessatti seentee deemtu, kophaa isii waraanaa hojii deemtu. Kanaafuu dubartiin yoo gartee ijaaba si uffattee makiinaa oofuu ni dandeessi waan jedhu lafa kaa'e, wallahu alam. Walaakin immoo nama gartee ajnabii yaabbachiiftee waliin deemuun dhoorka, mamnu'a, mamnu'a san akkasi, allahu alam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafii tokkoon qaba. Gaafiin kunis kan obboleettii kiyyaati. Kiyya osoo hin ta'in. Akkana jetti obboleettiin kiyya kun. Nikaa abbaan kiyya naan hiine obboleessa kiyyatu bakka buusee, bakka bu'ee naa hi'e bakka abbaa kiyyaa jetti. Fakkeenyaaf, yeroo sanitti abbaan kiyya baadiyyaa jira. Obboleessi kiyya immoo magaalaa Finfinnee jira. Anis achi Finfinneen jira. Abbaan manaa kiyyas Finfinnee jira jettee achitti nikaa naa hi'anii jette. Yeroo kanattis immoo obboleessis immoo yeroo nikaa hi'amuu aji'utti manaa bahee, fakkeenyaaf abbaan isaa, abbaan ishiiti obboleessa bakka buufate, obboleessis yeroo sana manaa bahee, innis obboleessis immoo nama biraa bakka buufate. Agartanii, abbaan obboleessa bakka buufate, obboleessa intala sanii, obboleessis immoo nama biraa, alagaa nama biraa bakka buusee intala saniif nikaan hi'ame jechuudha. Nikaan kun ni jira moo hin jiru? Adda nuu baasaa, baarakallahu fiikum. Masalaa gartee abbaan kiyya baadiyya jira, obboleessi kiyya bikka buusee, obboleessi kiyya Finfinnee jira, anis Finfinnee jira, akkasumatti gartee abbaan mana gartee jaarsi kana fuudhus gurbaanis Finfinnee jira. Abbaan obboleessaan godhi jeen, obboleessi yoo nama biraa gartee bikka buusuu ni danda'a, akkasi gartee bikka bu'ee nikaa godhamee. Yoo gartee abbaan obboleessa bikka buuse, obboleessi illeen gartee anamma akka nikaatti godhu namni hedduun gartee ni sodaata, nikaa akkatti godhu waan hin beeyneef, yookaan nama sheekaatiin bikka si buusee godhi faa ja'an. Aslan abbaan fedhu ilma isaa bikka buusaa, fedhu achitti nama jiru gartee bikka buusuu danda'a, fedhu eeysuma isiidhaa bikka buusuu danda'a. Abbaan jechuu, abbaan intalaa fedhu eeysuma intalaa bikka buusee godhi ja'an, eeysumni kophaa isaatti godhuu hin danda'u. Ammoo obboleessa isiitiin bikka bu'ii gartee nikaa godhi jeen, obboleessi illee gartee nama biraa bikka buuse. Wanni kun masalaan tun masalaa gartee xiqqoo hedduu laaluu feeti, hedduu waan khilaafa qabduuf tana yeroo biraa deebifne insha Allah. Laaluu mala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza, gaafii qaba. Gaafiin tiyyallee akkas jette: birrii horii masjiidaa niyyadhee ture. Birrii kan niyyadheen maqaa nama du'eetini. Masjiida san akkuma tasaatti keessaa liiftii qabadhe. Masjiida biraatii kennuu wayya moo yatiimaa kennuu wayya? Mee tana addaan naa baasa. Gaafii lammaffaa Maal fuuraa jette? yommuu kaani qayya ture birrii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza, gaafii qaba. Gaafiin tiyyallee akkas jette: birrii horii masjiidaa niyyadhee ture. Birrii kan niyyadheen maqaa nama du'eetini. Masjiida san akkuma tasaatti keessaa liiftii qabadhe. Masjiida biraatii Keessaa kennuu liiftii wayya moo qabadhe. yatiimaa kennuu wayya? Mee tana addaan naa baasa. Gaafii lammaffaa. Birrii takka masgiidaaf niyyadhee, nama du'ee fi masgiidaaf niyyadhee, masgiida keessaa liiftii qabadheetti. Liiftiin isiin qabatte tun maali? Garee masgiidaa itti niyyata san keessa. Garee masgiida san itti niyyatte san keessaa liiftii qabatte. Liiftii qabatte, akkam liiftii qabachuu? Keessaa bahuu jechuudha. Keessaa hin bahee jechuu siti? Keessaa hin bahee deebi'uun dadhabee. Kanatti deebi'uun dadhabee. Miyataamaaf gartee bakka buusuu dandee'ee. Masgiida biraatiif. Miyataamaaf hiikkannuu dandeessu, masgiiduma gartee yoo masgiida san garee keessaa baatee hin beeyne, garee san deebi'uu dadhabdee, garee san wallaaltee dhabdee, masgiiduma gartee biraatiif kannita. Akkas masgiida biraatiif, masgiida niyyatteef san yoo gartee barbaaddee dhabdee, garee sanis dhabdee, masgiida biraatiif kannita, yataamaa kan nuun ta'u wama niyyatteef sanii. Fuuraa yommuu kaani qayyadaatii kennuu wayya moo yatiimaa kennuu hoyya? Mee tana addaan naa baasa. Gaafii lammaffaa, fuuraa yommuu kaani qayya dubartiin godhattu kuni akka amantii Islaamaatitti halaala moo haraama? Gaafii sadaffaa, namni moo haraama godhattu kuni akka amantii qayya dubartii. Mee tana addaan naa baasa. Gaafii lammaffaa, fuuraa yommuu kaani qayya dubartiin godhattu kuni akka amantii Islaamaatitti halaala moo haraama? Gaafii sadaffaa. Qayya dubartiin godhattu jette. Qayyi dubartiin godhattu, qayya jechuun beeytanii? Ni beeytanii? Hin beeytan. Qayyi dubartii wayita gartee heerumuu deemtu yookaan tajaarsa qabdu, qaama kana cufa gartee waan akka dhadhaatiin dibanii tolchanii, qaama cufa gartee qullaa cufa gartee akkasitti diban. Qayyisanii qayya jaaniini. Wanni kun dubartuma biraatiitu akkasii mi'ee dubar eekaa qayya jechuun beektanii? Takka wanni ulataniiti qaama gartee waa cufa diban, qaama kana cufa gartee waa cufa tolchanii, nama biraatu gartee akkasitti dibaaf. Qayyi kun wal dhaba. Qayyi gariin warra garii warra gartee muka ulatee, ajaa'ibatti muka kana ulatee, akkanuma gartee wanni seeneet, akkanuma gartee wanni lakkii xabalaa miti, maal jettaniin, gizee bishaan danfisanii, amma Finfinnee tana keessa ni jira. Akka nama gartee maal seene egaa Finfinneetti arkee yeroo hedduu wanni kana aara wanni itti gad lakkisanii mana kana oowwisan, hurkaa sirraa yaasa. Maal jedhanii waan sannaa dhufuu didee. Alaa kulli haal muka gartee dubartiin ulattuu jira. Ulatteetis qayyi biraan jidduutti biratti jechuu. Qaama isii kana waa cufa diban. Qullaa jechuu diban. Kanaafuu dubartiin dibduuf ta biraati. Dubartiin dibduuf ta biraati. Qaama saalaan laalti. Steam san steam seenee namni kun ifee akka ajaa'ibaa bareeda. Alaa kulli haal faaxee illee akkasii qayya naqanii bareechanii fi muummadiif as baasan, tajaartii namaatis walaakiin gartee ta ganaa heerumuu deemtus akkasii bareechanii as baasanii, walaakiin immoo qullaa. Takka gaaf tokko sin na gaafatte. Akkasin na gaafatte waa'ee qayya kanarraa jechuudha. Waan naan jette gartee Adaamaa'u ni jira. Adaamaa'u ni jira. Mucoo warra karaa Arsii kana Ameerikaa dawwaltee na gaafatte masalaa tana jechuudha. Qullaafaa akka ajaa'ibaa gartee waa cufa dibanii bareechanii, qullaa kashiifa waa nu diban. Wanni kun halaali moo haraami? Haraami. Haraami. Namni biraas qaama kee ka saalaa arguun hin ta'u. Dubartiin dubartii qaama saalaa arguun taatu. Hin ta'u wanni akkasii. Yoo ifi godhatte ifummaan gartee ifumaa gaadaa keessatti haa godhattu beeytu. Kanaa achi namni biraa wanni waan akkasii godhu hin jiru. Hin jiru jechuudha. Kanaafuu wanni kun mamnuu'a, dubartiin muslimaa qayya godhadha jettee qullaa gartee ganda biraa dhayxee wannummaan dubartiin biraa waa diddibduuf hin jirtu. Yoo godhattee fi haa godhattu. Jaarsee olee. Aayyoon isiituu qaama isii kasaalaa laaluu hin dandeessu. Haati isii dhalte. Isin galu jiraame eega takka ballaqte booda. Ifif qaama firaa deeti. Gaafa immoo aayyoon tee dulloomtee onni hatte, aayyoo tee daayifaraa irraa jijjiirta. Yoo isin dulloomtee if onni hatte, hogguu san daruura ni agarta. Haatinis intaltii akka malee taatee, bakka amshiyyoon sagaraas firratti onni godhuu dadhabdee akka malee dhukkubsattee onni hatte, qaamarraa dhiquun kana ni gooti. Haati intala isii jechuudha. Tuni daruura, addaruuraat tubiihul maadhuuraat. Kanaa achi qayya jaanii gartee wannummaan qullaa gartee namni biraa waa diddibuuf hin jiru. Hin jiru, qayyi akkasii isin gosa gosa qabdi. Akkasii ani gaafii tana yeroo nama qacoollo beekuu gartee amma dura waan kana na gaafate. Dubbii qayyaa tan ni yaadadha. Ayyee. Asirratti kolfa baay'atu guyyaa qiyaamaa namni asirratti kolfa baay'atu. Gaafii sadaffaa, namni asirratti kolfa baay'atu guyyaa qiyaamaa boo'icha guddataa jedhani. Akkasuma bishaan danfaa yommuu kaan bishaan ho'aa lafatti yoo gadi naqxe guyyaa qiyaamaa ibidda ta'e si gubaa jedhan. Hawaa keessa gad naqxu, haa danfistee gad naqxu, guyyaa qiyaamaa dhufee si gubaa jedhani. Mee tanuma danabasa. Jazakallahu khairan. Namni kofla Assalaamu guddatu alaikum maal jettu? warahmatullahi wabarakatuh. Boo'icha guddataa. Waan jettu hadiisa kana bikarraa guurtan beeyne, hadiisuma warra keenyaati. Namni gaafa gartee duniyaa irratti kofla guddatu gaafa qiyaamaa boo'icha guddataa ja'anii takka. Namni bishaan danfaa ammaas lafa naqe. Lafa gad naqee. Maal godhatatti? Guyyaa qiyaamaa bishaan danfaa saniin qixaaxamaa, ibidda gubataa. Bishaan danfaa saniin ibidda gubataa. Namni gartee duniyaa irratti bishaan danfaa lafa gad naqe lafa gubee, bishaan danfiseen lafa gubee. Kanaafuu guyyaa qiyaamaa bishaan danfaa saniin qixaaxamaa. Akkas jetteensa? Akkasii? Eega jettee. Duraan dursee namni gartee duniyaa tanarratti kofla guddate. Hadiisatti wanni dhufe, "Laa tuksiri dihka fa inna dihka tumiitu qalba," jee Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. "Laa tuksiru dihka," koflan heddummeeysinaa. Kofla heddummeeysuun tun tumiitu qalba, qalbii namarratti ajjeefti. Qalbii namarratti ajjeefti. Warra gartee taa'ee komedii fi maalii fi diraamaa taa'eetuma koflu, wahaadaa kuni gartee mamnu'a shari'aa islaamaatti. Dhugaa tumiitul qalba. Akkas dhageenye malee namni duniyaa irratti kofla guddatu qiyaamatti boo'icha guddata jettee boo'icha guddataa anti hadiisa san hin agarre. Hadiisa san hin agarre. Talamadaa namni bishaan danfaa lafatti naqee gaafa qiyaamaa sanumaan qixaaxameette. Gaafa qiyaamaa saniin qixaaxamaa, kunilleen hadiisni kanaan jiru akkasi, Allahu alam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, jazakallahu khairan. Inshallah gaaffii tokkoon qaba, Rabbiin sirraa jaallatu. Waa'ee haqa haadhaa fi abbaa irratti, Ustaaz. Haqni haadhaa, fakkeenyaaf yoo haati keessan wayii abbaan keessan sin waaman osoo salaattanii, fakkeenya sunnaa jechuudha. Salaata sunnaa keessatti osoo haatiif abbaan keenya nu waaman illee dhiisnee deemna. Ni owwaanna jechuudha. Yoo abbaan manaan keenya fakkeenyaaf nu waame ni owwaannaa? Dabalata immoo Dhaabi jettu. haqa haadhaa moo haqa abbaa manaatu caala? Sababni Waan jettu obboleeyyin teenya tun, haqa haadha abbaarraa akkuma beekamutti yoo salaata waajibaa jiraanne yoo nu yaaman hin awwaannu. Yoo salaata sunnaa taate immoo ni awwaanna. Hadiisa gartee Jureej san qabattee jechuudha. Hadiisa Jureej gartee "Yaa Rabbi, salaata kiyya moo ummaatiyya? Yaa Jureej," jettee yaamte gusadii. "Yaa Rabbi, salaata kiyya moo ummaatiyya? Salaata kiyya moo ummaatiyya?" gusadii kasettee ati gartee hanga gumnaa banii Israa'el si mokkortu hin duutu jetteen haatini abaartee abaarsan irraa harkatte haati. Kanaafuu salaata sunnaa si jiru aayyaa si yaamte uta inni awwaatta. Kanaafuu waan jettu obboleeyyiin teenya gartee salaata sunnaa irratti haadhaa fi abbaan keenya yoo ni yaaman ni awwaannaa. Jaarsi keenya yoo ni yaame yoo ni awwaannaayi. Gaafii isiiti takka. Ebargaa Muhammad yoo nu yaame jaarsi ni awwaannaa. An hadiisni jaarsi yoo isin yaame awwaadhaa jedhu nagarre. Ila ammaa hadiisni daliilli gartee nuti harkaa qabnu hadiisa Jureeji sani. Ka aayyoo yoo nama yaamte awwaatan. Ka haati te yoo si yaamte awwaattu hadiisa Jureeji san qabatte ulamaa'iin. Takka. Jaarsi kee yoo si yaame sunnaa tee waajiba tee awwaadhaa antiyyaan agarre. Bira kutisan. Katti aanu immoo haqni haadha abbaati moo ka jaarsaa jette, meerra deebi. Haadhaatii fi haadha abbaatii fi. Jaarsaa kamtu irra jabaadha? Haqni haadha abbaatii fi ka jaarsaa kamtu irra jabaadha jette. Tana sirritti sii deebisa. Haqni duraan dursee ati odoon heerumin duratti haqa haadha abbaa keetis jaba. Jannataas aayyoo tee jalaan, abbaa kee jalaan jannata seenta odoon heerumin. Maal jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi? Aljannatu tahta aqdaamihimaa jee. Haadha abbaa keessanii tola oolaa. Waqadaa rabbuka allaa ta'buduu illaa iyyaahu wa bilwaalidayni ihsaanaa. Waqadaa rabbuka, amara rabbuka. Amma nama gartee reefuun tana gaafii takka Ameerikaa irraa WhatsApp irratti ergite. Mucayyoon kiristaana islaamawuu feeti. Haati waan jetteen, yoo ati gartee ka islaamooytu taate hayyama kiyya malee siilleen abaaraa, sareellee saree gurraatti dhaltaa jetten. Yoo gartee odoon ani gartee islaamummaa yoo ka islaamooytu taate, number oneitti siin abaara, number two saree gurraatti dhalta. Taphee haadha ajaa'ibaati. Yoo gartee ati amantii tee dhiiftee islaamummaa seentee siin abaara, wanni ati dhaltullee saree gurraatti. Maalin jee deebiseef? Haqni jabaan kasirra jiru haqa Rabbiiti, haqa Rabbiiti. Haqni Rabbii, Rabbiin Quraana keessa Suuratul Israa keessatti waan jee: waqadaa rabbuka allaa ta'buduu illaa iyyaahu wabilwaalidayni ihsaana. Waqadaa rabbuka ay amara rabbuka, amara rabbuka, Rabbiin ni ajaje, allaa ta'buduu illaa iyyaahu, ana malee nama biraan gabbarina. Eegasi wabilwaalidayni ihsaana. Haadha abbaan stepii lamadaarra jiran. Tanaafuu sareen gurraattiin ati dhaltulleen hin jirtu. Ati yoo islaamummaa fudhatte ayyoon tee gudhibba ogguu hanga feete si abaartus siraan harkattu. Waan ati islaamummaa gartee seenteef abaarsa gumileena takka halkanii guyyaa dhaabbattee abaaraa yoo oolte, haati isii takaafiraa maaliif islaamoyte jechuuf sigalee abadan abadan hin dandeessu. Achi lafa kaaye. Gaafii obboleeyyi teenyaa, haqa jaarsaa caalamoo haqa haadha abbaati? Haqni haadha abbaa gaafa ati gartee heerumin duratti haqa ayyootii fi abbaa caala. Waan siin jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi: aljannatu tahta aqdaamihimaa. Jannanni miila ayyootii fi abbaa jala jira, miila haadhaatii fi abbaa jala jira. Namni umrii dheertuu fedhu haadhaa fi abbatti tola haa oolu. Namni umrii dheertuu barbaadu ayyoo fi abbatti gartee tola haa oolu. Achi lafa kaaye. Ati imma yoo eege heerumte booda haqa gartee haadha abbaarraa haqa jaarsa keetii caala. Laa shakka fi daalika. Akkamitti haqa haadha abbaa kiyyaarra haqi jaarsa kiyyaa akkami caalaa, sheeka, yoo kanaan jettu taate, hadiisaa jira, riwaayaa Xabraanii irratti ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi, Albaaniin riwaayaa Xabraanii tana sahiya godhe, وكذلك الشيخ محمد ولو sahiya godhe. Intala takkaan Rasuula dhufe salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Haajaa baate, haajaa waan isin feetu ni godheef. Yaa obbolii jeen, jaarsa ni qabdaa? Ee. Akkamiree gartee tajaajila jaarsa kee akkamitti gizee tajaajiltu? Yaa Rasuulallah, gaa waan dandeenyu numa goonaa, tan dandeenye illee firraatti dhiifna jeen jetteen. Wayta kana Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi waan jeen: innamaa huwa jannatuki wa naaruki. Dhagee qajeelotti, innamaa huwa, jaarsi kee kun, jannatuki wa naaruki. Isaan jannata seentaa, isaan ibidda seenta. Gaafa gartee isaaf qaceelte, gaafa isaaf qaceelte, eega salaata kee salaatte booda, waan Rabbiin jeega goote booda, yoo jaarsa keetii qaceelte jannata seenta, yoo jaarsa keetii jallatte ibidda seenta. Adaa huwa. Tanaafoo dubartii jeemmaas Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi osoo kaniin gartee namni tokko namaa sujuuduu kan ayayyu taate, namni namaa sujuuduu odoo gartee ka jiraatu taate shari'aa islaamaatti, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Silaa intala jaartiin ajaja akka jaarsaaf sujuuddu, jaartiin akka jaarsaa sujuudduun godha jee silaa. Idan haqni jaarsaa khaxara. Warri gartee haqa jaarsaa taphate kasaaraa ta'e. Eefaaxeen gartee haqa jaarsaa taphattee jaarsa akka feete gootee boorsaan gartee ulaa gad darbitu, firraa gabbaaftu, firraa gaxariitu, gudii ta'e waan si eeggatu. Gudii tee waan si eeggatu. Idan وهذا خطر عظيم. Haqni abbaadhaa fi abbaarraa haqa jaarsaa eegee heerumtee haqa jaarsaa caala. Yoo abbaan kee jaarsa kee ka salaatu, jaarsa kee ka gartee haqa kee eegu, ka waan ati feetu cufa sii godhu, abbaan kee jaarsi kee nun dubbisu jalaa deeme hojii jalaa deemuu hin dandeessu. Ayyoon tee jaarsi kee nun dubbisu jalaa deeme hojii jalaa deemuu hin dandeessu. Power hin qabdu. No, abadan. Abadan. Maadaama jaarsi kee haqa kee eegu, salaata salaatu, nagayaan dalagatee akhlaaqa bareedaan si hojii jira. Ee, jaarsi kee nun dubbisuu, nuti nun dubbisuu jalaa deemtu malee yoo jalaan deemne si abaarra hin jiru wanni akkasii. Abba, calculationni akkasiin dalagu. Jalaa gali tana. Kanaafuu haqa jaarsa keetii haqa haadha abbaa keetii irra jaba eegee heerumte booda. Hakkada akkas jee Sheekul Islaam Teemiyaalleen. Dubartiin takka heerumnaan haqa jaarsaa caala. Odoon heerumin duratti haqa haadha abbaa caala. Gali bira. Tiyaansi. Haqiin abbaa manaa guddaadhas ni jedhama. Kanaadhaaf jette. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafii qaba. Gaafiin kiyyallee jaarsi kiyyaa yaani mana gadi akka hin baane naan jedhe jechaadha. Mana eeyyama kiyya malee yoo baatu nikaan kiyya hin jiru naan jedhe, bahuu nikaan sun ni bu'a moo akkamiin jechaa kiyya. Kanatti aansee immoo Waan jettu obboleeyyiin teenya tun dubbiin irra jaarsaa takka eegaltu namarraan dhaabbattu akka gartee kalee tumaati. Akka gartee tumaa warra harka tumatuu fi kasisanii waan jettu, jaarsi kiyya gartee hayyama kiyya malee manaan bahin jee. Yoon gartee an hayyama, anilleen hayyama isaa malee hin bahu. Yoo gartee hayyama kiyya malee ka baatu taate nikaan kee hiikamee yoo naan jee, yoo na hayyama isaa malee bee nikaan ni hiikama. Hadaa dubbii khaxara. Dubartiin hayyama jaarsaatii alatti manaan baatu. Kuni waan shari'aan goote. لأنه abbaan manaa ka mana gartee ajaju. Sigalee itti gaafatamaa manaa dawlaa xiqqoo tana bulchuu isa. Hayyama isaatii ala bahuun hin jiru. Hayyama jaarsaatii ala bikka feete deemuu hin dandeessu. Achi lafa kaayitan shari'a. Shari'aa irraa dubbanamte waan gartee dimokiraasiin jettuu miti. Sigalee waan gartee dimokiraasiin jettu maradhuu kaayyadhu san. San maradhuu kaayyadhu. Waan shari'aa si dubbanna. Shari'aan waan sin jette, hayyama jaarsaatii ala dubartiin bahuu hin dandeessu. Gaafa inni hayyama kiyyaa alatti ni laalla. Hayyama kiyyaa alatti bikkaan ani hin feene dheeyinaan ati nikaan kee hiikame yoo jee ni hiikama. Yoo immoo isa gaafatan dura, aboo, ati gizee jaartii teetiin hayyama kiyyaan alatti yoo bikka warra abaluu dheeyxe, ganda abaluu yoo dheeyxe, nikaan ni hiikama jetteeni, hiikkatti feete moo faaxee sodaachisuutti feete jaanii gaafatan. Aboo, ani hiikkaan itti fedhe yoo jee kute nikaan. Lakkee, an sodaachisuun itti fedhe yoo jaan qap nikaan isaanii jira. Akkasi, tanaafuu tafsiilli akkasii, والله أعلم. Yeroo san yeroo gabaabaa keessa, yaani yeroo san aartiidhaan duraan jedhee, yeroo muraasa booda immoo erga qabbanaa'een booda kalaas yeroo san aareen jedhee amma rakkoon qabu bahii yoo naan jedhu, yaani isuma dura jedhe santu tahamoo isa amma mata jedhe bahuu bahiitti dhiisii yaani eeyyama godheen jira yoo kana yaani. Aareetiin jira. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaafiin qaba ustaaza keenya, gaafiin tiyya kanatti. Dubartiin abbaa warraa qabdu takka jechuudha. Maatii ofii gargaaruu fi yoo barbaadde jechuudha. Abbaa warraa isii sun maatii ofii san akka isiin gargaartu hin barbaadu. Isiin abbaa warraa ofii san dhosite maatii ofii san gargaartaadhaaf abbaa ofii san jechuudha. Wanti isii irra jiru hin jira. Maasiyaan wanni isii irratti ilaalu. Yoo eeyyamsiisuuf isiin gaafatte abbaa warraa isii sunis sarmuuf waan ta'eef isiin isa dhoksitee haadhaa fi abbaa ofii gargaarti. Wanti Ayyee, kunilleen dhufe, abbaan manaa akka isiin gartee warra isaanii gargaartu hin fedhu. Maallaqa isuma biratti akka wali qabuu fedha. Inni immoo yoo fedhe gartee warra isaanii ni gargaara. Laal. Inni yoo fedhe warra isaanii ni gargaara, isiin quban qabdu. Isii immoo warra isaanii gargaaruutti hin dhiisu. Calculation ajaa'ibaa laal. Inni warra isaa, isiin warra isaaniitti akka gargaartutti hin dhiisu. Ta daleeydee dafkitee fiddu isii. Ta daleeydee dafkitee fiddu isii. Ka dhoorku isa. Ka dhoorku isa. Duraan dursee wanni jiru, akka dalagattus waliin dalagatan, isiinis dalagatti, innillee ni dalagata. Yoo wal tahanii nu lachuu warra keenya hin gargaarru, laal, hin gargaarru, walitti hidaannee walitti qabannee guddanna yoo ja'an, innilleen waan dalage gartee odoo isiin agartuu kaashaa kaayu lafa. Isiilleen galee waan inni dalage jaan agartee, innilleen arkee akkasitti ka isiin immoo inni garuma fedheen shir godhee gartee miliisee gara fedheen deemu hin ta'u. Wanni akkasii zulmii, tun zulmii, wanni akkasii hin dalaytu. Eega gartee walitti sharing jaan, jaarsaa jaartii, atis dalagii koo, anillee nin dalagaa, fidi maallaqa hoo, fidi adiske, fidi adiske, ni argama, ni hisaabamoonni wali qabatanii ammaa dachii bitatan, ammaa mana bitatan, ammaatti dalagatan san sirrii. Kana alatti immoo ani waliin si fuudheef ji'atti gartee riyaala 2,200 waan adda dura harka kaaye, warra keessa hin ergin, inni gara fedhee warra isaaniitti erga, tuni zulmii. Odoo mixiyyoo tana haadha abbaan isii biyyaa rakkatanii, odoo hayyoon isii boochuu, haati odoo boochuu, jaarsi irraa guuree gartee wali qaba, wanni akkasiin daleetu. Wayita ayyoon isii rakkattetti ayyoo isii gargaaruu mirga qabdi. Wayita abbaan isii rakkateetti dawwalatetti abbaa isii gargaaruu mirga qabdi. Tana beeki Muhammad, sirriitti beeki tana. Tana jala murii beeki. Tana jala murii beeki. Tanaafuu yoo ati dhaga'ima baate, yoo inni gargaaruu hin dandeessu je'ee si dhoorkee, murii ergiif warra keessanii. Murii ergiif. Wanni kun dafka sii dalagee fide. Waan keetirraa cabaa takka ittiin qabu, yoo wal taataniituma gartee walii ida'attan malee cabaa takka fudhachuu hin danda'u humnaan. Waan ati dalaydee fitte. Waan ati laffaatee si galee tataanis biyya faranjii dhaabbattee hanga miilli isii gartee iita'u takka daleyte. Ka isiilleen gartee mana namaa dhukkooytee si galee daleeydee fiddee dafka isiiti. Dafka isii warra isaanii gargaaruu mirga qabdi. Mirga qabdi. Warri gartee dubartii fuutanii harka jala qabattan san suuta jaa, yoo walii galtan faaxee hojii walii galii, maallaqa wali qabadhaa, waliin guddadhaa. Kanaa alatti immoo ifumaaf hin guddadheetiin faaxee naa gabduun hin dalaytu. Hin dalaytu wanni akkasii. Wanni akkasii hin dalaytu. Atilleen qabadhu, eega inni waan akkanaa kan wanni godhu taate, qabadhu maallaqa kee. Warra keetii hanga irraa argitu ergadhu, jabeeffadhu, guduunfadhu. Gaafa walit dhuftan walit dabaladhaa, manaan bitadhaa. Gaafa mana 400,000 bittan, 200,000 yoo baaftan, gaafa si hiiku 200,000 kee fudhattee galta. Mana kee gurgurattee. Manni yoo 1,000,000 baase 500 hin jirtu wanni akkasii. Si hiikee qullaa keessaa si ari'ulleen hin jirtu. Akkas ta'uu qabaa, share eega share taate. Si galee wal zallamuun numa hin jirre abadan. Mucaa kana jechuun mucaan kun aklaan isaallee bareeda, haala amalli isaallee bareeda. Gaaffii lammaffaa immoo obboleettiin tiyyatuun. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Gaaffii qaba. Gaaffiin tiyya amma akkana jettu. Fakkeenyaaf obboleettii tiyya jechuudha. Obboleettii tiyya. Obboleettii tiyya tana bakka yoo gorsellee, abbaa manaa keetiin illee walitti qajeelii, haadha teetiinis walitti qajeelii, maatii keenya kanaan walitti qajeelii, afaan tokko ta'ii jireenya kee kana oofadhu yoo jedhu, obboleettiin tiyya tun na diddii, bakka ani hin yaadne dhaxxee yoo awwaa jedhu na arrabsitii. Obboleettii tiyya tana dadhabeetuma bakka asiillee hin bilbiluu, asiillee na bilbiltullee hin kaasu, waallee itti himu, waallee natti hin himtu, bakka akkanumatti bakka hin dubbisullee jechuudha. Hoo maatiin illee isii na gaafatan ittiin dubbadhu maatitti illee jechuudha. Hin beeku han jedhaan. Garuu hin beeka, waa isii irra jirtu. Hin beekuu jedha han, bakka maatiin illee hin beeku, han quba isii hin qabu. Isii waan jedhu hin dhageettu, kanaafuu jedhee bakka rahiimummaa isii illee akkanumatti kutee dhiise. Mee ustaaza, rahiimummaa obboleettii tiyyaa tana. Cufadhaa. Waan jettu obboleeyyiin teenya tun, obboleeyyiin tiyya tan agartee jaarsa qabdi kasimi. Obboleeyyiin tiyya tun jaarsa qabdi, abbaa manaa qabdi, abbaa mana keetii hojii haala gaariin wal jiraadhuun ja'anii niin gorsaa, kana dhiisii, waan akkanaa dhiisi jee jiruma isiitiif gorsee dadhabe. Faallaa deemti. Anilleen duuba gartee irraa murame. Warri keenya yoo dawwalellee na gaafatanillee ani hin beekuun ja'an. Anilleen rahimummaa obboleeyyiin tiyyaa tana mureetiin jira. Mee maaltu narra jiraadha gabaabtu akkasuma. Wanni kun katara ukti, obboleettii ta'e hanga gorsitu gorsi. Gorsi hanga dandeessu, suuta hikmaadhaan gorsi. Hikmaa barbaachisa. Akka ati gartee imaanaan jabdu isiilleen akka kiyya tana haa taatuu miti. Nama kana suuta dhawataan yoo dandeesse hadiisa garteetti wanni godhaa, viidiyoo adda addaa waa'ee haqa jaarsaa ergiif, haa caqastu. Haa dhaggeeffattu. Viidiyoo gartee haqa jaarsaa, viidiyoo haqa muummatis gizee isin cinqe, viidiyoo haqa jaartii gartee itti darbaa. Akkasi dawaan isaa akkasi. Viidiyoo gartee haqa jaartii irraa dubbatu. Haa caqasu innilleen, jaartiin akkana sirraa qabdi, haqa akkanaa sirraa qabdi, haa dhage'u. Akkuma gizee gartee faaxee gartee akkana gartee haqa jaarsaa eeguu qabdi, haqni jaarsaa jabaa gizee ja'an, bargaa bar karabaataa tottolfatee, kunoo caqasi. Caqasi kunoo jaallaal jaartiif cinaa kaayee jechuudha. Caqasi kunoo sheekni waan jiru. Akkama mataa nu nyaattan isinii ja'an. Sigalee isiillee gizee chaansiin irra dhufteef, caqasi kunoo akkana kunoo laal. Akkana haqa itti gartee teessana gartee gudii teessan jettiin isinis. Akkasii yeroo hedduu viidiyoo gartee wanni tokko yaadadha. Viidiyoo gartee Seattletti jaarsaa jaartii wal lolanii viidiyoo kiyya kan murame tokko itti ergan. Jaarsa jaartii isaan Seattletti wal lolaniiti, jaarsi ka'ee deemee manaa bahee dalagaa oolee, viidiyoo kana gartee Facebook irraa muranii share irra godhan jaarsasii kana irratti. Dhaggeeffatee dhaggeeffatee dhaggeeffateeti hin beekne waan irraa dubbatu, viidiyoon waa'ee faaxee irraa dubbatu hin beekan. Viidiyoo gartee muranii jechuun warri muru gizee gizee faayidaa qaban. Faayidaa qaban, warri waa ciru gizee gizee faayidaa qaban. Faayidaa isaanii irraa jaaladhe anilleen san. Kana duuba gurbaanis dhaggeeffateeti jaartiidhaaf share godhe. Jaartiin moo lole tanaan share godheef. Gizee share godheef jaartiin dhaggeeffattee dhaggeeffatteeti, yeroo jechuun darasaa hedduu gartee waan tana hordoftullee waan taateef dhaggeeffatte. Dhaggeeffattee waa cufa gartee gizee inni galgala dhufee dhiifamaa jettee dhungatte. Wayita kana jaarsii waan hin jeeni je, maali maali dhiifamaa gartee, maal agartee, ati maal natti ergitee jetteen. Isiilleen waan natti ergiteen beeytu, maalii sitti erge, viidiyoo ishee kanoo irratti hin ergineet. Sigalee oo ee sitti ergee, bakka haa dubbiin nuu galte, dhiifama jettee. Idan duuba gartee namni yeroo hedduu ati obboleettii ta'e yoo dandeesse haqa gartee jaarsaa yoo akka malee goote, haqa jaarsaa irraa waan itti himu itti himi. Murii itti ergi. Murii itti ergi, gorsi. Yoo isiin si diddee viidiyoo ergiif. Viidiyoo ergiif. Yoo isiin gartee diddee immoo obboleettii ta'e muruu hin dandeessu. Rahima kee muruu hin dandeessu. Leannahu rahima kee muruu yoo fakkeenyaa salaati. Ibaadaa godhi. Sigalee maasiyaa irraa dadhabdee irraa oodda gartee laaluuf sanuu. Kana alatti gartee rahima fi muruun haraami, qaaxi'u rahim laa yadkhulul janna jedhe Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi. Kanaafuu obboleettii yaa ani waan siin jedhu, obboleettii ta'e irraa muramuun sirrii miti, gorsii itti dhiisi. Kana alatti immoo ayyoon ta'e abbaan keetis yoo si dawwalan, isiirraa yoo si gaafatan, nagaya qabdi jii itti himi, muciyyoollee dubbisi obboleettii ta'eeti, abadan obboleettii ta'e muriin inshaallah san sii dhaama. Baarakallah fiik. Gaaffii lammaffaa mootu, obboleettiin tiyya tuni nama warri jaalatee, isii ufumaa jaalattee nikaa na hidhaa jette. Ergasii ilma eessuma kiyyaatiin nikaa hidhan. Ufuma ifitii jaalatte. Ergasii erga nikaa hidhanii ka'anii immootu naa hin ta'uu, hin jaaladhu, birrii isaanii deebisaa jette. Obboleettiin tiyya tunii fi mucaan kun ammoo wal arganii hin jiran. Isiin biyya Arabaa jirti, inni biyya keessa jira. Wal arganii hin jira. Akkanumatti bakka nikaan irraa hiittan malee maali jette. Mucaa immootuyyuu hin jaalanna, hin kabajnaa, mucaa immoo mucaa reef lafarraa ol guddataaru nama gaariidha. Eessumni kiyyallee nama gaariidha. Kanaafuu nikaa isii kun hiikame jechuudha. Rahimummaan teenya hin cittitan duraan qabnu. Yoo nikeenni isii kun ammootuyyuu isiin ammoo didde, ijoollee biraa ta biraa yoo kennineef rakkoo qabaa? Obboleeyyan matiyyaa jechuun ta biraa. Ayyee muciyyuma reefu sanii tanuma gartee masalaasii dura deebifne waan jechuu jirtu, obboleeyyin tiyya tun gurbaa eessuma kiyyaatiin wal jaalatanii, isin biyya arabaa jirti, inni biyya jira, wal jaalatan, ifumaaf wal jaalatanii nikaa gooneef. Eegasii duba gartee faaxeen an gurbaa kana harkaan fedhu, narraa hiikaa. Birrii isaa deebisaa fi. Birrii isaa deebisaa fi birrii isaa tagabbaraa san deebisaa fi narraa hiikaa, hin barbaadu an. Amma waan isiin hin barbaadu jetteef Allahu alam, nuti irraa hin beeynu. Rakkoo jirtu, jarri kun walitti hin dhufne. Dubbiin gartee akhlaaqa dadhabde moo, akhlaaqa isaa dadhabde moo, Muka biraa moo ka biraa gartee soqachuu jirti moo, irraa hin beeynu. Laa yu'raf, hin beekamu jechuudha. Si galee? Dhukkuba hin beekamne. Dhukkuba hin beekamne yaaluun ni ulfaata. Alaa kulli haal, yoo fakkeenyaa miciyyoon ani abadan abadan yoo kayyattu taate, arguma gurbaa kanaa yoo jettee, mirga qabdi. Wanni godhan hin jirtu. Dirqii wajji jiraadhuunis hin taatu. Waan miciyyoo garagalche immoo ni beeyna, hin beeynu. Yoo miciyyoo namni biraa garagalchee, namni san baaxila. Man khabbaba alaynaa imra'atan, laaladhu, jaartii namaa namni nurratti afsada alaynaa falaysa minnaa jee rasuula islaami. Namni jaartii namaa janajjanee nu jalaa balleeyse, laal, afsada alaynaa falaysa minnaa. Namni jaartii namaa janajjanee gartee oowwatti kaasee jijjiire nurraayii miti, san baaxila. Gurbaan akkas godhu yoo jiraate, yoommoo akkamatti ifuma akhlaaqa isaa jibbite, irraan beeynu taakka. Duba dirqiin ni taati, hin taatu. Firraa gartee isiirraa hiikanii yoo dandeyan, sigalee isiirraa hiikanii ta biraa ni kanninaafi. Obboleettii ta'e ta biraa, obboleettii teessan ta biraa kannuufi dandeessan. Rahimummaa teenyaa gartee murama yoo jettan, ta biraa kannaaf. Tana ta didde immoo irraa dhiisa. Sigalee immoo isii gaafadhaa, maali rakkoon tee jaan dura, rakkoon tee maali jaan. Waan rakkoo taate himuu yoo didde, hin beeynu. Akkasitti ummata achi jiru gaafadhaa, murtii kannaaf inshaallah. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Gaafii qaba ustaaza, jasaakumullahu khayran. Gaafiin tiyyallee akkana jetti. Kijibni haraama jedhamee jira, garuu awwaa kijibee jira. Wanti an kijibe sunillee haaluma jiruu biyya ormaa, dalagaa biyya ormaa tanatu waan na kijibsiisee beeytani. Biyyarraa akka malee bakka namnummaan tokkochi naan beeku hunduu maallaqa maallaqa jedha. Sani achi ani immoo akki jedheeni kijibe, hanga ji'a 7 haga ji'a 6 warri maallaqa naa kafaluu hin hedu. Hiqaa kabbaadtu narka bade. Sanii fi ani akkanumaan dalagaa yaraa birri jettanii ammaa achi narraa hin laale, namni tokkochi nan eegin haga ji'a 6titti jedheen jechuudha warra keennalleen. Akka warra ammoo akka rabbiin naa laaffisu du'aayii naa godha, garuu birriin guddaan narka bade, garuu haga ji'a 6 gannaa deebisan malee du'aayii naaf godha jedheeni mazarii tiyyaan jechuudha. Mazariin tiyyallee rifattee hedduu bakka du'aayii naaf goote. Akkasuma ammoo maallaqni ji'a ji'aan namaa kafalamaa jira jechuudha. Odoo maallaqni naa kafalamaa jiru, waa takka maallaqa naa kafalaa hin jiran jedhee. Irraa gabaabsi bakka. Okay, maazarii tiyya rifachiisisaniif tokko. Akkasuma kijiba odoo beektanii maalumaaf kijiba hin qabu jedhee san rifachiisuuf. Duraan dursee waan jettu, kijibeetiin gartee akkana maallaqaan afarsan. Ka deemu maallaquma ergi jaan. Aboo faaxeenis waa mashaqqaa gartee bariyaa. Ka deemu maallaquma ergi jaan. Abbaan kophatti jaan, haati kopha jettiin, haboon kopha jettiin, obboleessi, obboleeytiin oofiga. Ka deemu maallaquma kaanii ergiti, kaanii ergiti. Bar gizee gizee bar dubartiin tun woma walitti qabattuu hin qabdu. Kaaniinis dhab, kaaniinis dhab, kaaniifis dhab. Kuma gartee mashaqqaa firraa gaa. Amma keezii qopheessite, keezii beeysa barte immoo isiin. Keezii beeytaa, namni silaa keezii beeku nama Keeniyaa, Masrifaa, warra adda addaa kanaa, warra UN gartee keezii jaaniiti mala baasan. Kijiba kana gartee karabaattaa uwwisanii, an akkana ta'e, akkana ta'e, akkana ta'e jee faranjii dura taa'ee gartee oowwa kaasa. Eessatti achii bartee wallee keezii qacoollo barte faateen Suudii Tuniisi. Duuba amma waan guddaa narra badee, an ammaan tana gartee alaa kulli haal hanga ji'a 6 fi 7 waan maallaqa ja'an maqaan dhayinaa jetteen. Takka ni kijibdee, kijibni haraami. Waan feeteefuu kijibuun kijiba sadi qofa hayyamame. Kijibni tokkoffaan ka hayyamame, nama wal lole wal araarsuuf kijibuu dandeessa. Lola loluudhaaf, biyya takka dha'uuf, biyya biraa garteetiin dha'u jettee kijibuu dandeessa. Jaarti kijibuu dandayaa. Kijiba sadeen kana alatti cufti kijibaa dhoorka, haraami. Ukti, atimma kijibdee jirta. Kijibni haraami, hin kijibin. Abbaa kiyya yoo gartee hin qabaanne san hin qabu, an amma maallaqa ifiifi wal qabachuu fedha, ittiin haajamaa hin qabu jiin. Kalaas, dhumatti hangasu. Aayyoo teetis waan rifachiiftuuf hin qabdu, akkas san bira kunne dhumattee. Ammallee inni kuni ilmoo tiyya ilmoon tiyya. Alo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheekha, gaafiin qabaa. Gaafiin jalaan akkanatti: ani abbaa manaatiin qabaachuu ture jechuun ani biyya arabaa keessaan jira. Abbaan mana kiyyaa sana biraa qabamee biyya galee. Biyya galee, eega biyya galee booda ani ilmoon qabaachuu ture asitti wajjin jechuudha. Ilmoo tiyya deebi'ee eegee inni galee booda biyyatti ergadhee ummaatii biratti jechuudha. Eegas booda inni ni sogguunii fi ilmoo argadhe, ilmoo maaliif warra keessanitti ergite jee lolee, ani jalaan dubbanne. Yeroo sanittuu hogguun dhaga'u kun fuudhee jira naan jaani. Hogguu inni fuudhee jira jaanaan dhagee, san booda irra khalaas lolee, maal jee dawwalee isa gaafadhe, hin fuune naan jee. Garuu ani aaree gisee sanitti abbaa kiyyafatti dawwalee, faksii naa fuudhaan jeen, isaa hojii jiraachuu hin barbaadu. Deebi'ee giseen isa deebi'ee itti dawwalee jechuu gaafadhe, ammaas hin fuune naan jaa. Garuu ammoo namni fuudhe naan jaa. Akkasittiin aaree jechuudha. Isa kanaa hojii qabeenya meeqaan qabaa, mana meeqa wajji ijaarannee jechuudha. Achiin booda irra khalaas hin fuune naan jaa, namni immoo fuudhe naan jaa. Akkasitti ani mataan na garagalee, achi booda ani waraqaa faksii fudhadhee, mee sheekaa, wanni kun akkamiin ilaalama? Mataan na garagale, akkama garagale, nama hedduu wayisi qofaami. Alaa kulli haal, jaarsaan qabaa, jaarsi kuyya kun galee, anillee ilmoon hin galfadhee, ilmoo maa galchita jee lolee, amma ilmoo hojii mee isiin Suudii akkamitti dalagatti, akkam taati? Isaa biraa galee. Isaa biraa galee maa galchitaadha. Isaanillee gartee maallaqa kannanii duba namarraa gartee itti kannanii galchan. Isiillee gartee fuudhee jechuu dhageenyaan faksii goote. Faksiin kee hin ta'u, faksiin ati goote hin ta'u sani. Kanaafuu amma gartee mana hojii ijaarte, waa meeqa hojii goote, jaarsa kee kana dandeessu gartee bira gali, waliin galiiti. Silaa'uu wanni hin qabdu, waan qabatamaa hin qabdu, manni kiyyuma ja'a si galee rabbi qabda. Kanaafuu yoo inni fuudhee sammuu maa godhuu dandeessu, yoo inni isin ja'a kama namantaati matanaan mataan si garagalee bar muumadin fuune ja'a, uummanni biraa fuudhe ja'a, mushkila, rakkoo. Tanaafuu ta faksiiti yoo irraa dubbanne, faksii hayyama isaatii alatti, waan isaatii alatti, case special case ilaalteeti warri faksii qaadiin akkasi murtii sii godha. Isa duuba ammoo faksii godhuun hin ta'u san akkasi watteemi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير، بارك الله فيكم. Gaafiin qaba, gaafiin kee akka armaan gadiiti. Fakkeenyaaf namni waa naggadu jechuudha, waa gurguru, waa bitee gurguru. An fakkeenyaaf waa tokko birrii 10n bitee yoo birrii 15n gurgure jechuudha. Wanti kun ribaa ni jedhamaa? Namni wanti bitee, waa bitee gurguruuf waa irraa argachuuf waan ta'eef jechuudha. Waa tokko birrii 10n bitee birrii 15tti yoo gurgure, wanti kun ribaa ni jedhama? Addaan na baasa baa. Namni tokko yoo waan takka kun qarshii bitee 15 yoo gurgure ribaa ni jaati. وأحل الله البيع وحرم الربا. Bee'iin halaal. Waan takka qarshii 10 bittee feetu 20 gurgurachuu dandeessa. Yoo walii galtan. Kuni ribaan jedhamu. وأحل الله البيع وحرم الربا. Ribaa haraam godhee bitii gurgurtii halaal godhe Rabbi سبحانه وتعالى, akkas jara keenya. Warri gartee dubbii Jaafar Alii kaasee jira. Viidiyoo Jaafar Alii sana illee dhaggeeffadhe. Alaa khatarin garuu dubbii adda baasuu, dubbiin san hedduu waan hamtuudha. Dubbii badduudha. Hubachuu feessa. Hubachuu feessa. Zaahira gizee ilaaltu immoo dubbiin dubbii hamtuudha. Dubbii hamtuu. Akka waan gartee Yesuus fayyiseeti. Si galee karaan gamas deemu jirti, خطر عظيم. على كل حال hubanneeti gaafannee isallee itti dawwallee, yoo garkanne telefoona isaa, maali dubbiin sun gartee jennee gaafanna, insha Allah. Rabbii gartee nu haa qajeelchu nu cufa. Yaadaa muraada keessa illee rabbi isin haa guutu. Zamanni zamanuma ajaa'ibaati. Wama addaa gatti hima. Rabbi gartee nu haa sottaru. Baarakallaa fiikum. Dhumatee akkasii jara keenya asirratti dhaabnaa. Wallaahi yaaboo mee du'aa'uma godha. Waan gartee nutti as deemus waan beeynu. Maaltu dhufaa ni ulfaatti. Haalli gartee akka malee nama naasisaa. Jara keenya akkasiiti. Rabbi gartee. Diin kanarra Rabbi sabaata nu haa kennu. Ee, diin kanarra sabaata Rabbi nu haa kennu. Ummata gartee yeroo hedduu bartee laa qara'uu hin beeyne, kaan ka faatihaa qara'uu hin beeyne, kaan diin irraa fagoodha. Akka malee diin irraa fagaachuun keenya akka malee gartee akka malee nu godhu jirti. Yaa jara keenya, mee gara gartee diin deebi'a, keessaafuu toohida. Sigalee keessaafuu toohida gartee gara diin haa deebinu. Amantii teessan tana gartee qabadhaa, qacoollotti gartee diin kana baradhaa. Jara keenya, dubbiin hedduu hamtuudha, hedduu badduudha, haalli hedduu hama, hedduu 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 akka malee akkasii. Jara keenya, insha Allah walitti deebina gaa'ii gama keenyaan, insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.